haadha uumama hundaa, aayyoo maqaa guddaa, deessuu dhala namaa. Ummaa hayyuuf gootaa, haadha shamarranii, harmee dargaggootaa, dhiiga kee nuu laatte, harma nu hoosifte, nuuf arjoomte aarsaa, jechan na hanqata, maal jedhee si faarsaa? Inni taa'ee yaadu, kan ka'ee areedu, jabinni isaa si malee hin bareedu. Umrii koo siif laaddus, nin gammada malee ani yoomuun gaabbu. Utubaa jireenyaa, madda hunda keenyaa, kan deessee mul'iftu, kan soortee guddiftu, silaa hin shakkitu, kan dhiqxee uwwiftu, jiraadhu yoomiyyuu. Siin arginamtuuni, jedhee si eebbisuus, deessee koo boonsitu, oolmaa kee barreessee hin fixu. Ummaa jechuun maqaadha, waamichatti salphaadha. Nama hubatee ilaaletti waa'een ishee jabaadha. Hadaraan adagayaa mee xiqqoon irraa himaa, ji'a 9 guutuu garaatti na baatte. Waa hundarraa fagaattee midhaan nyaattus ni baha. Garaa ishee waan taa'u fooliin hunda ni jibbiti. Beelaan waadamtee ulfitti ulfaatee taa'uu ka'uu jibbitee hirriibarraa fagaattee. Halkanii guyyaa yaaddoftee osoo akkanaan jirtu ji'a 9 fixatte. Nadeessa cimiimmuudhaan hedduu affeelamtee laalaadhaan gubattee haadha du'aa agarte. Sanuu itti jabaatee iyyitee waywaattee osoo qalbii qabduu akka nama aqlii dhabee maraattuu fakkaattee. Dandeetii rabbiitiin du'a tarkaanfattee gargaarsa isaatiin ana argamsiifte. Ibidda jireenyaa meeqaatama obsite osoo waxalamtuu hidhii ciniinnattee. Bira tarkaanfattee ba'aasa garaadhaa dugdatti dabarfatte.